Gaaf tokko mucaatu seenaa kana hima. Ummaan isaa talafoonaanii sheekha dubbiste. Sheekha jetteen, ani hajjiin godhuu fedhe, nin hajjii nin dhaqe, umraa hedduun godhe, ammoo kaabaa ijaan arkuun dadhabe. Numaan xawaafa, numaan dalaga, ummata numaan arka, ammoo kaabaa guddoo jirtu tana ijaan arkuu dadhabe. Yaa jarana jeetiin gaafadhe. Mee kaabaa eessa jirti? Kunoo si dura jirti naan jaane. Wayni rifadhe waan hin godhuu wallaale. Mee na tuqachiisaan jee jette. Ni tuqachisiisan. Kaabaa tuqachuu hin dandeessu. Ijaan arkuu hin dandeessu. Xawaaftee hajjii takkarra lamarra sadii huggu torba hajji goote. Umraa sanii ol goote. Ka'baa ijaan arkuu dadhabde. Sheekhni ni gaafate, Yaa obboleettii tiyya, diiluma akkam dalayde kan akkanatti Rabbiin Ka'baa ijaan si arkuu dhoorke? Jee gaafate. An waa diliillee hin dalagu. Seenaan isii tana fakkaatti. Ani nama du'e reefkaan dhiqa jette. Reefka dhiqeetiin kafana jette. Jarri tokko dhufaniiti maallaqa naa kannii reefka kana keessa sihiriidha fuudheetiin afaan isaanii keessatti awwaale yookiin garaa keessaan kaaya jette. Maallaquma naa kanan ani sanumaan godhe jette. Wanta akkan gootu kanuma eh. Yaa Rabbii ati akkamitti sheekha sheekha jedhama. Yaa Rabbii ati akkamitti dilii akkanaa Rabbii keetitti dalayda naan jee gidee achi jee telefoonni murame. Torbaan baatii booda sheekha sheekhatti bilbilan. Amma mucaa isiitiitu isa bilbile. Yaa sheekha ni yaadattaahii ta'ummaan tiyya si bilbiltee kaabaa arkuu dadhabde san. Ee ni yaadadha. Sa ummaan tiyya akkam taate? Gaaf san odoo na dubbistuuti telefoonni cite. Bar sheekha hoggaa ati rabbitti dilii akkana akkamitti dalayde jette ummaan tiya rifaatuu keessaa onneen dhooteeti duutee je. Eegas booda sheekha jen fuuneeti ummaa tiyya qabrii geessinee awwaalle. Namni hedduun hin dhufne. Ummaa tiyya anumaa fi nama muraasa tokkootu awwaale. Eegas booda gidee awwaalle booda haadha tiyya niin dadhabe. Qabrii gubbaa taa'eetiin booye. Taa'eetiin yeroo hedduu fudhadhe. Namni hundinuu kottu naan jaanii ani isaan didee na dhiisanii kutan. Odumaan akkana taa'u odumaan akkana taa'utiin namtichi huccuu adii qabu tokko dhufe. Huccuu adii hawasa kan qabne takkaa nama sana nagarre. Gideen ani achi taa'u na harkeeti nan jee mucaa hayi deema si naan jee ni rifadhe. Takkaa nama akkasii nagarre. Kee deem gara galteetis hin laalin. Asis garan galtee hin laalini usiiti gara galiiti karaa manaa keeti deemi hin deebiin asitti naan jee. An rifaatuu nama akkasii takkaa hin agarre waan ta'e hin beeku huccuu adii qushaasha hin qabne takka uffata. Ka'eetiin rifaatuu wajjin garagalee deeme. Gara galtee hin laalin naan jedhe. Odoon deemuuti gara na dadhabe ummaa tiyya gara galee gidee laalu odumaan arkuuti qabriin ummaa tiyya ibiddi lafarraa Samiirraa odumaan arkuuti itti qabate qabrii ummaa tiyya rifadhe anuu ibiddi san xiqishoo akkana na gube eegas booda didichaati dhufe yaa sheekha tana laal akkattiin gubadhe sayaaka maaliif ani hoo ummaan tiyya waan akkasii dalaguu turte nama sihirii itti fidaniiti maallaqa kannanii fi afaan keessa keesseeti waliin awwaaluu turan. Sheekh ani hoo dilii akkasii hin dalayne maaliifin gubadhe maaliifin kana arkuu dandahee je'e sheekha gaafate. Sheekhni ni deebiseef yaa ilma kiyya atis nama guddaa waa cuullee miti ummaan tee dila akkana gootu dhoorkuu qabdaa ummaa kun si badaadha irraa fagaachuu qabdaa je'eeti sheekhni itti hime yaa bareeyyan kiyya yaa jara keenya booddee nama sihirii godhuu bakka sihrii dhaabbatuu, waa'ee sihrii yaaduu, nama achi geessuu, ka nama gargaaruu booddeen isaa tana. Isiin tun sihrii hin gootu. Achi deemtee sihrii hin gootu. Nama sihrii godhu wajjinis waan takkallee hin Hin ida'attu, hin laaqqattu. Isii itti fidaniiti isiin fuuteeti sihirii kana afaan nama kara reefka du'e keessa keessa dalagaan isii tanamu. Ta akkanatti Rabbiin Ka'abaa dhoorke, ta akkanatti Ka'abaa ijaan dhoorke, harkaanis tuqachuu dadhabde, qabrii isii addunyaa irratti ibiddi samiirra itti qabate. Warreen sihrii godhu hoo? Warreen bakka sihrii dhaabbatu hoo? Warreen bakka sihrii namatti waa hihhidhu hoo? Isaan kun hoo? Maaltu isaan eeggata? Yaa jara keenya, yaa obboleeyyan kiyya, yaa fira keenya, yaa saba keenya, waan akkanarraa haa fagaannu. Haa fagaannu dilii fokkottuu akkanaarraa. Ta Rabbii wajjii wal nu dirtu tana. Ta ilma namaa wajjii wal nu fageessitu tana. Yaa jara keenya, irraa fagaadhaa. Sihrii jechuun miidhaa guddaadha. Arraan tana ati akkana deemta. Sihrii godha jettee namatti goota. Miidhaan ati si qabattu, ibiddi ati si qabatu zalaalam ta adda keessaa hin baane, ta keessaa hin baaneetu si eeggataati. Inshaallah haa toobannu oduma jirru. Odoo sihrii goonuu, namatti waa goonuu addunyaa tanarraa akka hin deemne. Namni sihrii godhe amantii irraa bahee jira. Ka bakka sihrii ni laala je'ee dhaqeewu amantii Islaamaa mulluqamee qullaa dhaabbata. Namni suni kafaree jira jechuudha. Haa toobannu, yoo achi dhayxan haaretti shahaadaa qabadhaa. Rabbi nu haa tiisu. Rabbi waan kana hundarraa najaa nu haa baasu. Insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Share godha.